Yeroo hundumaa afaan an baatu maalidha naan jedhamee mala naa malee har'a laaqana oduu nyaatiin deeme waan ta'eef mee mala naa mali kaamee maaluman jechuu ni qaba. Haa eenyutti godhu siin jee kanoo maal dibatame aruusa deemuutu hin jirtu naa hojii magaalaa dhaqu deemta. Hai waan takka nyaaraas hin tottolfattu afaanitti illee hin dibattu fuulallee. Daraftee bulteeni. Ay haa gabbaan hin jennee duba. Edda rafanii bulaniin ala gabbaan. Akkana gabbaa taatu bara hayi jaarsi namaatti barate. Eessa murteessan? Gisuma takka mana teessee nani hojii galu isiin kushinaa keessa teesse. Wayyaa rabbi kiyya baraan inni hin fuudhamu. Tun jaarti moo mee maaliin jaamee mee maqaasii maaliin jaam maqaa jaartii keessan galcha ammatan. Ajaa'ibuma. Isiin immoo jaartummaa keessan jirtu akkam keessaa utaaltee jirti isiin. Ifiif darbite jaartummaa keessaa. Garee jaartummaa keessaa baatee jirti isiin. Marru har'a sagalee dhokfatteetuma isin jettee ol seente balbal marree dhoofne maal taate nama aare fakkaata. Eenyuun mana keessa jira? Namaan mana keessa jira? Isaaniin ulaa dhadhaa eenyuuf hin dhadhaa ulaa? Maal ani nama sitti fakkaadhu ani mana keessa jiru kun. Mana keessa jirtaate amma giseen dhufu? Maarree kushiinaa keessa hin jira bar laaqaan hojjechaa hin jira. Yoo isaan kushiinaa haa kushiinaa keessa jirta. Kushiinaan mana keenyaa miti maal achi seentee akka mooltee jechuun dandeessu. Maalummaa faartaati yeroo hundumaa waan dhuftu gammachuu hin qabdu maaliin rakkinni kee? Ati yeroo mara kushinuma keessaa teessee na eegdu namni tottolfatee dhufee jaarsa cinaa taa'ee as taa'ee akka manaas ibsee gisee akkasitti dhufu fuulli xiyyaas akkasitti si akkasi ife giseen harka xiyyaas ni gisee mara giseen dhufu kushinuma keessa teessa maali rakkoon teessa kushina sii teessu gartee ka gisee dhufees alaa kushina dhaqee gartee siyaamee achi kushinatti salaam siin jiru feetu saneeruma yoo barbaadde. Maal jechuu keeti akkana jechuun naaf hin galle. Haasaa akkamii taasaa jirta maal ati gisuma hundumaa maal uffannaa kiyyaaf hin naartaa hojii dhabina taa'eetuma akkamitti diddibadheetuma akkan taa'u barbaadde aree ani immoo isa kan hin barre maalan godha. Doo jaartiin gartee ta'alatti isin jijjiiran mana keessatti isin jijjiiran sa'a 24 kunnoo shiituma kanaan teessa amma aanaan balleessitee dhuftee na cinaa teessa yeroo mara akkanumaati mukni nuufirraa jijjiiraa bar gizee gizee amatatti kabiraa fidata kabiraa biqilaa. Hai maal taate hoo? Duuba maal an hoteela keessan hojjedha jaartii jaarsa qabdu an mana keessan jira bar waan an hoteela keessa dalagaa jiru sitti fakkaate moo kaafteeriyaa wayiit keessan dalagaan kanan uffadhee kofoo uffadhee maal jedhee ati jaarsa kiyyaa bar jaarsa dirqama uffachuun qabaan. Jaartiin tanuma hoteela hojjettu qofa jaarsaaf hin babbareedan jechuu akka keetitti si barsiise si barsiise yaa raaziyee dubbiin siin galle baranaati hin beekne antee tana ammoo. Amma laaqana sii dhiyeessa aaruu dhiisite akkanumatti hin iraarin ati zim jettee waanuma hin taaneef. Aaroo aaroo jettee lubbuu na keessaan baasin laaqana keetiis hin barbaadu an uffatuma naa baasi takkaa naa baasatee jijjiiratee. Duuba eessa deemta du laaqana hin nyaatin? Hin barbaadu taa'ee atiis shiita feete anis deemeetiin alaa hin nyaata waan fedhees bakka fedheen dhaqa. Wayi nama ajaa'ibaan jaarsa kiyyaatu namni kun hin uffatiin jedheet jaartii ofiitiin lola inni immoo uffattu malee maaluma naa wayyaan silaa hin barre uffachuu kana kan rabbiin akkuma na uumatti shiitumaanan yeroo hundumaa dalagaadhuma kiyya manuma keessa nyaata isaa kushiinaa qulqulleessuu mana qulqulleessuudhaani kan rabbi naa kenne maaluma naa wayya eessaaf fida. Mee keetiin uffata itti kennaa bahu narraa. Yeey! Inni qiyyeessa jira kun hundi kuni shiita shiita. Allah uffanni qiyyeessa. Hai na darbitee waan doolaaba keessa mogganna baaftee shiitaanii. Uffanni qiyyeessuma jiraati. Uffanni kee as keessaa miti bar jijjiireera iddoo isaa kun uffata kiyya kun hundumtuu dhiisa sii baasa. Bootaa qabatte haadachi hunda maalirratti hin jaallatin baay'ee. Anas sii baasa afachuu muddamii. Kun shiituma akka jirutti. Maalan irraa godha haa ta'u maali baay'atus rakkoo hin qabu yeroo tokko tokko ni uffadha. Eenyuuf ta'a? Anaaf ta'a uffata bareedu anatu beeka hodhu kana uffadhu beeku nu haadhu. Kanaan uffadhaa? Kallaa kan. Anan sii filadhe. Dhiisi anan sii filadhe kana uffadhu deemi. Ati bifa filachuu wallaaltee maal naa filta? Anasitti naa file filannaan waa kana bitadhee miti maali? Kanuma uffadhu kanatu bareeda. Ni taattee? Hiriyoota kiyya biratti kun amma bareedaadha? Kun baay'ee bareeda bar. Eegee itti fuuga. Laalaati. kaayate dila kana eenyu waan kana hundi godhe siin jedhe. Ani Aywa. maaliif balleessine maaliif godhe? Maaliif balleessine eenyu kana shaanxaa eenyu kana siin jedhe. Duuba qullaadhaan si jala gabbaan jaartii teeti yoon boonee si jala gabbee mara koo maaliif godhe? Eenyu kana fuudhi siin jedhe kana mujaahidaa kaayate kana feestaan harka fuudhu siin jedhe. Iddumaan boonee jaartii teeti si jala baaree hayan jaartii teeti dibadhee boonee si jala gurraa maaliif godhe? Fuudhi siin jedhe kana hunda eenyu dibadhi siin jedhe. An jaartii teeti atu uffattee Duba jaartii akkana deemti jaartii akkana akkana deemti siin Uffattee jedhe. atu gisee kara boontee baatee boonee si jala yoon beera koo maaltu jira akkana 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 ichaa si jala deemuu feetaati. Maaliin jira? Naannoo gaariisaati uffadhee boonee akkana si jala fuudhaaf siin boonsa malee siin wanni godha. Biyya kamitti akka kun boona biyya isin boona akka kana. Hii fokkina sitti fokkadhaan Jaartii intala akkana siin jettiin fa'a. amma sitti fokkadhaan hinaafummaan dilli teetu maal fa'a hinaaffaadhaan mataa na horreessitee uffadhee gabbee yoon akkana ta'e jaarsa namaa ilaalimee inni akka itti deema. Jaarsa namaa irraa maaliin godhan intala? Dubooree maal rakkoon ta'e dilli maa uffattaa maal Ay baraan amma sitti dubbannee baran qaaluma kiyya godhe maaltu kana hundi fudhatu siin jedhe. Hay eenyu dibadhu siin jedhe kana maal dibatame aruusa deemuutu hin jirtu naa hojii magaalaa dhaqu deemta naa hojii hoteela dhuftee. Amboonee yoo si Hiriyyaa tiyya sanittan ka'ee bilbiladha. Amma ishiidhumti mala naa maltu kuulleedhuma naa wayya ishiidhaan mala maluu beeku. Hiriyyaa gaariif matakkittiin qaba waan ta'eef. Maali har'a ishiin illee akkuma kiyya biizii taate moo bilbila maa kaasuu diddire? Alo. Nagayame. Maal jetteeti nagaa maalan qaba jetteeti nagaumayyuu hin qabu. Maaltu maal ta'e hoo nagaya maaltu si dhorke? Ay kuullee nagaa wanti nama dhabu baay'eedha. Jaarsi kiyya kunoo galgala ganama kushiinaa keessaa hin baatu diddibattee nan eegdu maali dheedhee akkanumatti na hiraarsa haala suruma laaqanaa yoo addunyaatti na aaree deeme. Wayii dubbiin faallaha. Kiyyamaa dhiqattamaa dibbattamaa uffatta akkana nama jala deema namni namni kanaa jee cinqii na kaayee jira immoo inumaa waan biroo jaa'u. Silaa gaa wal jijjiirrachuun taate waluma jijjiirranna maal goonetteeti. Keemmaa gaariidha kan akkanaa kan ammaa waaqumtuu oduu namaa kenne dhiisi. Kiyya barri hin jaalatu bakka gisuma hunda shiitaa maalidha. Hundumaan afaan hin baatu maalidha naan jedhamee mala naa malee har'a laaqana oduu nyaatiin deeme waan ta'eef mee mala naa malee kaamee maaluman jechuu ni qaba. Amaluma isaatu ni wallaalaan ka'anii wayyaadhaa yoon isa cinaa deema akka wanni ittiif cinan na eega. Uuma inni ta'e hin beeku siin jedhu ni amantaa. Silaa nyaata ta'e maraxeetiin godhee kannaa fi nyaataa miti baru birooti malee. Duuba maaliif si cinqaree kee? Akkanuma na shakka mukaa citaarraa na shakka hin diddibatin hin uffatin namni kana deema waan fakkaattu if ilaali ati jaartii namaati miti namni kana jeetuma kana onneerra na dhaabbateen siin jaa. Mee maal naa wayyaree kuullee kun erga guyyaatiin natti hin deebine amma galgalaa jira amma natti hin deebine maal naa wayya laaqana soduu nyaatiin hin deeme bar natti baay'ee natti aaree deeme. Itti aaree deeme guyyaa guyyaatu dhiqattee diddibattee tottolfattee alatti afeeruu qabdaa barjaarsa akkanaa. Aboo narraa dhiisime ati diddibachuuf diddiqachuu sana hin jedhin nyaanni qophaa'ee ta'e egaa manni qulqulluudha uffanni isaa tokkofamee ta'a kanarra maal inni diddibachuu kiyyarraa maal faayidaa saame jaartii jaarsa qabdu diddiqannaan duratti hafe bar dardarummaatti diddiqannee maal jennee bira dabarre garuu amma erga jaarsa bira galee ana maal laa godha. Bisumaa fi qollofe akkana taanaan namni yeroo ammaan tanaa diddiqatee diddibatee urgaa'ee jaarsa cinaa deema haati tan diddiqanne tan dibanne ta'inuma waan takka hin jenne haala kanaan akkamitti duba waa qoonqoo sirraa nyaataa Galatoomi kuullee wanta ati jette kun waan gaariidha har'a gadi baheetinan isa affeera itti bilbileetinan uffadhee ba'a galgala isaa waliin maalumaafuu fayyaa naa ta'e isii bilbila woon gale. Tee dubbiin ni afaan qabdii tiyya faadha malee taafaan hin qabneeti. Teetuun sin dibdu diddiqatteetuma uffattee urgooytee jala ba'uudha tanuma halliin ta'e. Ayyeegaa edanuu gabbaasiiti mee akkasi bashannansiiti waan irra geesse naaf himte wal quba qabaanna nageenyaa ture. Bilbileetinan galgala irbaata alaa nyaanne dheetina itti hima. Yoo natti aaree achumaan hafuu baate. Hello, akkam nagaa marruu fi eessa jirta? Ni turte bara har'as hin bilbille maal taate? Ani maa har'a dubbii jabduudhaaf as barbaade. Waan biraatiin nuti akka har'a haala baanee irbaata waliin nyaannu barbaadeetiin ayi. Duba dhufuu hin dandeessu hiriyoota kee biraa? Lakki anuu nan dhufa achi hoteeluma fuulduratti dhufeeti nan walumaan hoteela seenaa rakkoon qabu anuu nan dhufa. Yeellaa nagaatti. Amma haala kamiinan tottolfadhee deema. Wayi ummaatiyya ummaatiyya diddibannaa aduu na barsiiste sila har'a maafan rakkadha. Meeqa akkuma ammoo anguman beekuun uffadhee deema. Maali uffata biraan qabdu kana malee bilbiltee hoteela na geessi maarree na geessi jettee na jeeqaa oolta. Akkana na jala deemtaa ree uffadhuuti akka namaa jijjiiradhu na jala deemtaa maal taate? Wayi jaarsa kiyyaa uffata jijjiiruu irra bar sammuu jijjiiruu wayyaa uffata haaraa oduu hin ta'in gisee ammaa sammuu haaraa barbaachisa maal taate? Sammuu haariyaa sammuu waan sammuutiin si dubbachaa jira sammuu yoo taate gartee eenyu si harka sammuu keessa uffata garuu namni kana silaaleeti waan ati uffattu silaalee si madaala namni maal taate sa amma jaartiin isaa jaartii akkanaa jaartii akkas ambar nama xiqqaa na godhu jirtaati. Kun uffata miti maal ta'e maaluma narraa hir'ate. Amma kun uffata? Maaltu irraa hir'ate uffata kanarraa? An uffata akkanaa uffattee akkana jala deddeemtu hin barbaadu. Ammumaaniin dhugaa sitti himaa yoo uffatte akka namaatti uffadhu babbareedii na cinaa deemu. Haa eenyu cinaa deemu jirta dura. Haa waan takka nyaaraas hin tottolfattu afaanitti illee hin dibattu fuula illee hin dibattu akkuma hirribaa kaatee deemta muujuu hirribe. Ayi ati na gorsaa jirta moo na arrabsaa jirta sa'a kanatti namni warri duraan diddibatu iyyuu yaa rabbi dhiifama nu godhii jedhee dhiiseera diddibachuu ati garuu diddibadhattee natti itti na kadhatta nama ajaa'ibda garuu ati. Haa dubartii diddibattee bareeddee akka tottolfattee faa naaf hin jenne maal jeetii wajji jiraadha haadha tiyyaa moo maaliin siin jaate ammaan tan? Wayi jaarsa kiyyaa waa siin galle jira ati uffannaa ishii diddibannaa ishiitti amanaa jechuudha anaa kiyyatti nama illee jechuudha bara ani si wajjin aarsaa meeqa kanan kaffalu kanan dadhabu inni sitti mul'annee miti diddibannaa kiyya sitti mul'ate dhabuu kiyya dalagaarra oolti maali jettee na ayyaannee miti diddibannaa kiyya laalte garuu ani dadhabeetinan hojii kiyyatti kanan malee diddibachuun salphaadha bara yeroo dhabeetinan. Yeroon qabu mee maal hojjechaa jirta yeroon qabu ta'e maayikiroosooftii addaatii hojjechaa jirta moo addunyaa tanaaf waan addaa fidaa jirta yoo jaarsa keetiif hin tottolfanne mana keessattis gizee teessu uffatuma addaatiin si harka shiita adda addaatiin uffata uffata uffadhu uffata babbareedaa na cina mul'adhu yeroon qabu jechuudha. Ayee fardiin ati nyaamteef tanuma ayyaa fi mataa na gaccabsiteerta hiriyoota yaada mana isaanii gizeen arke isaan cina gizeen arke waan wal biraa fakkaatan ati gizee hunda akkana na cinaa deemta awwan irraa dhiisi mataa na nyaatti yoo ati wayi mee haala kamittiin haadha mana kiyyaati jee hiriyoota kiyya bira geessee mee gaggarsiisa an gizee hunda mana keessa wanni si dhokoysee hoteela sin finneef manuma keessa firraa si dhokoysu baxxaaniyaa kumbula jalatti tanaaf na eegi amma nyaata sii fideetiin nyaattee karaa mana keetii galta nyaataan sii fidee dhufa taa'in eeggadhu yoo feete sitti haadha jeemtu akka feete sitti haa mul'atu. Nyaata sii fida maal haadha garaa wayiiti moo nyaata manaatitu natti hanqatee nyaata sii fida jetta nama ajaa'iba innumti na dararsinaa nan qoyi yaa ta'u jedhee beellamee fi asitti dhufe yaasumatti na gatee nyaata sii ajaja kanuma hunda garaan kiyya rakkise. Nyaata? Nagee nyaata. Yoom nyaattee si jira? Nageera nyaata. Maali ammaan qaarree fuutiin keessanii baaruu keeti? Ani garaa qofaaf hin kanan haadha garaa na ta'e kan akkasitti haasa'aa na biraa deema. Yoo hoteela na geessinaan jette yoo garaaf hin dhufin maaliif dhufte meeqa? Ani akka ati bashannantu kan gizee hundumaa na faana hin baatu jaartiin ebeluun faana baatii ati manuma teessaa itti mataa na iraarsinaanan yaa bashannanuu laata jedhee si faana ba'e malee akka ati akkana naan jettuufi miti kanan ba'e. Mee yaa bareedduu xiyya annaa yaaddeeti gartee ati akka feetitti ammaan tana na bashannansiis. Ati akkana fakkeessitee mee eessaan na bashannansiisuu deemta mee atiin tun? Mee eessaani kaniin sirraa bashannanee gammadu mee eessaani mee naayin? Duuba bashannanni kee uffatuma kiyyaati. Uffata asitti gabaabsee maal jedhee uffadhee bahuun qabaan. Jaartii jaarsa qabdu seera nan uffadhee bahe. Kanarraa akkamitti si uffadha? Kanaa moti si kalsee aarse. Gartee uffata gartee achi muraas achi muraasiin hin jenneef tottolchi bareechi akka gartee dubartii akka hiriyoota kiyyaa jaartiin hiriyoota kiyyaa akkasi babbareedanii gizee cinaa deeman ati akkana gizee cinaa na cinaa deemte mee mee maal naan jaan mee maal naan jaan namni maal naan jaadha baraan kana qaanfachiisu jiru malee baraan si jibbeetii simi namummaa kee jaaladheetiin duraanuu si fuudhe beeyta garuu si jibbeetii miti akkaan si jibbettii si yaadiin sammuu tottolfadhu akkuma naa bareeddu barbaadeetii bar maaliif akka biraa yaaddamee nyaadhu amma qoonqootan. Ani nyaanni kun nagee siin jedhe bara nyaadhuti nu kaasi. Harri akkana taanaan hin qabbanaa'u jechuudha. Gama uffataatiin yoo taate uffata guyya guyyaaniin sii bitu. Dila uffataa kaniin sii bitu san dahaba taatu kaniin sii bitu san mee yoom itti bashannanuufi yoom uffattee itti gammaddee eenyutti gammachiisuuf deemta nama biraa yaada qabda moo maali eenyutti gammachiisuuf yaada qabda mi'aati ansumaafin bitoonni sinduqa keessa keessuuf maaliif garuu. Ani eenyu ga'e itti gammachiisuufani ol kaa'anii suma jaarsi kiyya suma fuulduratti ani uffadhaafan suma hunda uffadhee bahuu oduun ta'in gisuma tokko tokko gisee cidha deemnu gisee mana namaa yaamii deemnu jedheeti nan malee ani eenyutti uffachuufana. Kanaafan malee wanta biraatiif himate hanga kana hunda si gaddisiisummaa eeguun kiyyaayyuu na ajaa'iba kanaan booda sirreessuu hin danda'u waan ta'eef amma nyaadhuti nu kaasiin galla kara mana. Egaa ati nyaanne ga'anii sabbaa garaatii miti beektaa? Ammuma haasawuma keessattuu wanni ati jechaa jirtu gartee anuu gartee na dhaga'amaa jira cidha fa'aa gizeen deemu gizeen bakka adda addaa deemu namni dura cidha nama birattiif garsiisuuf malee jaarsa keetiif waa bareeduu hin yaadne jechuudha ammallee gartee gaafa cidha deemtu namni haas ilaaluuf qofa gartee an akkaan si ilaalee gammaduufi miti jechuudha. Baay'ee naa ta'uti amma nyaata kana nyaadhuti yaa deemnu kara manaa galla kanafe manatti dubbanna. Nyaata ati nyaanne maaliin irraa nyaata ani nufaas yoo deemu taate ni deemu. Maali har'a maal akkanatti daddarbitee teessa? Manaan jiraa miti wayi ala jira daddarbuu maali akkamiin si fakkaata? Har'a maali alan baanu hin deemnu shirshii jenna. Guyyuu alma baana? Guyyuu alma baana. Sa'aatii ala kanaa waa qabdu moo maali? Maaliif hin alarraa waa qaba gaa? Taa'i haaduma mana kee ibsi. Mana keessa humna taa'utti hin jira manni isaa 24 osoo hin taa'u na dabbaree alaan bahu fadaree irra. Qilleensa fudhu taaqaa bira foddaa bira deemiti fibbani qilleensa fudhu. Deebisaa akkam namaa deebisee. Ta'a akkam barbaadde taati? Taakkaan inni barbaadu haala jettee akka haala naa hojii baatuun barbaadu haa. Alaa maal goota? Alaa maal goota? Qilleensaan fudhadha. Fudhu haa qilleensi bakka hedduu seena kun foddaa hedduu qabna. Foddaa hedduu ati kee fudhadhu naa agarsiisuu maal keessanii. Asiinuu naaf saatii maaliin godhan alarraa? Ni fakkaatte. Ammaan tana ilaal dubbiin ittiin godhin ta'ii nu yaasi uffadhu. Aboo hin bahuun siin jee baran alaa maal goota atiin jaartii namaati alaa waa qabdaa? Si wajjin hin deema waan kophaa kiyyaa deema siin jee. Deemtuu duuba ayi. Duuba. Guyyaa namni alaa qilleensi gabbaasa kana maal jira ganda guutuu ala jira ree. Haa jiraatanii haa maal nama magaalaa saftii keessaa maal godhu? Magaalaa saftii takki ta ala daaffeetaati. Ayi ala magaalaa ala daaffeeta. Takki ani moo. Lakkii ta kamsaatiin fadha. Gabbaawwan jirti si jeerra. Ammaan tana osoo dubbiin ittiin goone laal dubbiin inni jechaa faayidaa qabu. Na dhagaye dubbiin. Jaartii tiyya taa'uudha mana bas. Dubbiin jechaa Akkatti wal fuudhee kana gaa manaan taadha. Manaan taadhaan mataa manaan taadha jeetiin si harme. Haa lakkee akkuma duraanitti ooyiruu fi bakka fayyade gandaa fi aruusa hundi dhukuu feetaa. Maaliif hin dandeenye wayii kophaa kiyya dhaqaa si wajjin hin dhaqaa maal rakkoo qaba. Guyyoon hin deemu jee taa'uu qabdanii eessa deemta? Hayyee ammaan tana adeemnu kan inni as dubbiin ittiin godhini. Sa'aatiin tun akkam akkam feete qoyi. Akka ati feetu saniin fadha. Kan feetu. Ani hin deemu kan keenya fuudhu qolaas. Ati hin deemtu? Hin deemu eessatti deema? Hayyee irraa naa jecha feetiin anuma jecha siin faradha. Ada feetaan duraanuu. Haa hojii ofirraa baasii feetaan san kaadhu. Tamiin kaadhu. Uffata idaraftee san idaraftee bulteen san ofirraa baaftan san kaadhu haa gabbaana. Idaraftee bulteeni. Ay haa gabbaana hin jennee duba. Haa idarafanii bulaniin ala gabbaan. Akkana gabbaataa duba hayi. Jaarsi namaatti barate. Lakki kamittiin gabbaaree. Laan na dhagaye. Sama. Namni huccuu. Awoo gadi hin baatu haa jaarsi namaa ta'e kana gadi hin baatu si haa eebiidha qaanyiidha. Jaartii namaa huccuu galgala bulteen gabbaanii duba maal ta'a? Duba kana gabbaa qaanyiidhaati intala dubaraa ibsiti. Qaanyiidha. Qaanyii na dhagaye ilaalama wanta kaansiin atis haatee uffattee diddigattee. Annumaan dhiqadhaa waa haa dhiiraa baran. Hayya. Anis dhalaadha haa duba haayi. Dhalaa ta'uu keewwan kaatee dhalaan bara. Hin dibattuu bari hin tolfattu. Akkin jeeti. Ani dhagahu. Ati succuu bultee hin deemtu. Ani succuu bulee hin deemtu. Ati uffattee dibattee uffattee anis dibadhee babbareedeeti. Isa akkasii wal cinaa deemnu wal cinaa tole. Malee akkuma akkana bulleen akkana jechaa deemnu maal taate? Ala gabbaa naa Ani bar. beekaa baranis tana. Duboo saniifuu amma laal laal dubbiin guddoon faayidaa hin qabdu. Si galee inni jechaa waliinis faayidaa hin qabdu. Amma kan Haa kan huccuuti kennaa baasi haa. Ayyee kana.